Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoonni daawwattoonni Abdii Akaadaamii, nagaa jirtu, fayyaa keessanii jecha barnoota haaraatiin har'as dhufnee jirra. Chaanaalii keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe godhaa jecha, maatii yoo taatan immoo viidiyoo keenya share, like gochuu hin dagatinaa. Kallattii maan gara barnoota keenya har'aatti seennu. Afaan Arabaa Afaan Oromootiin kutaa 11ffaa marsaa 11ffaa isiniif dhiyeessinee jirra. Bareechinee eqmamiitti daballee isinii binnee jirra. Isaanis miseensa maatii kan ilaallu ta'a. Miseensi maatii Arabiffaan asmaa'ul usraa jenna. Asmaa'ul usraa yookaan majmuu'atul usraa jechuu dandeenya. Family members in English. Isaaniin tokko tokkoon kan ilaallu ta'a. Ammas nu waliin tura. Well, family members, we will see. Arabic, Aramaic, English. Arabiffaan, Oromiffaan, Ingiliffaan isinii qoqqoodnee dhiyaannee jirra. Riskii haa jalqabnu. Fakkeenyaaf, abbaa koo jechuu yoon barbaade, abbaa koo namatti ibsachuudhaaf, kuni abbaa kooti jechuu yoon barbaade, kunoo aabii jenna Arabiffaan. Gabaabaadha baay'ee. Aabii. My father. Abbaa koo jechuudha. The abii. Haadha abii. Kuni abbaa kooti. This is my father. This is my father. Haadha abii. Amma kan abbaa xumurreerra. Kan haadhaatti yeroo dabarru ummii jenna. Haadha koo jechuudha. My mother. My mother. Ummii. Haazihii ummii. Haazihii ummii. Kun haadha kooti yookaan isheen kun haadha kooti jechuudha. Isheen kun haadha kooti. This is my mother. Haazihii ummii. Akhii, kun immoo obboleessa koo jechuudha. Akhii. Akhii. Obboleessa koo, my brother. Haazaa akhii. Kuni obboleessa kooti. This is my brother. Haazaa akhii. Asumaan isin hubachiisuudhaaf, KH kan fayyadamne sagalee H jedhu fiduudhaafidha. Kaas miti, haas miti, walitti gaafa dhufan H sagalee jedhu akka nuuf kennu yaanneetudha. Hubachiisadha inni kun. Haazaa akhii jenna. Haazaa akhii. Kuni obboleessa kootii jechuudha. Ukhtii, obboleettii jechuudha, yookaan immoo ukht obboleettiidha. Obboleettii koo jechuu yeroo barbaannu ammoo ukhtii jenna. Ukhtii, obboleettii koo, my sister. Haazihii ukhtii, isheen kun obboleettii kooti. Haazihii ukhtii. Waladii yookaan ibnii jedhama. Mucaa koo jechuudha. My son. Waladii jechuus dandeenya, ibnii jechuus dandeenya. Mucaa koo jechuudha. Walad jechuun mucaa jechuudha. Iin gaafa itti dabalamu kan koo ta'uusaa argisiisa jechaadha. Ibn jechuunis akkuma kana mucaa koo jechuudha. Iin kun gaafa itti dabalamtu kan koo ta'uusaa yookaan koo kan jedhu sana argisiisaa jechuudha. Walad yookaan ibn jechuun mucaa jechuudha. Ibnii yookaan waladii gaafa ta'u immoo mucaa koo ta'a jechaadha. Haazaa waladii yookaan haazaa ibni, kunii mucaa kooti jechuudhaaf haazaa waladii jechuus dandeenya. Haazaa ibnii jechuus dandeenya. Kunii mucaa kooti. This is my son. Intala koo jechuudhaaf ammoo bintii jenna. Yookaan ibnatii jenna, filannoo lama qabna. Bintii, ibnatii. Bintii yookaan ibnatii fayyadamna jechaadha. My daughter. Haazihii binti. Haazihii binti. Kuni intala kooti. Haazihii ibnatii jechuus dandeenya jechuudha. Haazihii ibnatii. Kuni intala kooti. This is my daughter. Inni itti aanu zawjii. Zawjii abbaa manaa koo yookaan abbaa warraa koo jechuudha. Warroota dubaraatiif. Zawji jechuun abbaa manaa jechuudha. Akkuma sila isiniin jedhee kan keessan ta'uusaa argisiisuudhaaf i dabaluun asitti value qabdi jechaadha. Zawji jechuun abbaa manaadha. Zawjii jechuun immoo abbaa manaa koo jechuudha. My husband. Haazaa zawjii. Kuni abbaa manaa kooti yookaan abbaa warraa kooti jechuudha. Haazaa zawjii. Zawjatii. Zawjatii haadha manaa koo jechuudha. Zawjaa jechuun haadha manaa jechuudha. Zawjaa yookaan zawjat jechuun haadha manaa jechuudha. Akkuma sila isiniin jedhe i gaafatti daballu kan koo ta'uusaa argisiisa. My wife zawjatii jenna jechuudha. Haazihii zawjatii isheen kuni haadha manaa kooti. She is my wife. Haazihii zawjatii. Tole, maatiiwwan jennee xumurreerra. Amma immoo kanneen isaan fakkaatan, fakkeenyaaf namoota nutti dhiyoo jiran kan kooti jechuu barbaanne, others kan biroo ilaalla. Masculine, feminine meaning jedhee kaa'ee jira. Masculine jechuun dhiirota jechaadha. Feminine dubartootadha. Meaning hiika isaaniiti. Tole, fakkeenyaaf sadiiqii, sadiiqii isin jedhu al tokko, sadiiqii hiriyaa koo jechuudha. Sadiiqii dhiiraaf hiriyaa koo jechuudhaaf sadiiqii jenna. Dubaraaf ammoo sadiiqatii jenna. My friend, hiriyaa koo jechuudha lamaan isaayyuu. Sadiiqatii kan jennu hiriyaa dubaraatiif yeroo ta'u, sadiiqii kan jedhu immoo hiriyaa dhiiraatiif ta'a jechuudha. Itti aanu zamiilii. Zamiilii dhiiraafidha. Zamiilatii dubaraafidha. My colleague. Maal jechuudha? Nama hojii isin faana hojjetu yookaan biroo staffii koo jechuudha. Staffii koo kan baaldarabaa koo jechuudha. Kan si faana hojjetu. Isaatiin zamiilii dhiira yoo ta'e zamiilii jetta. Dubara yoo taate immoo zamiilatii jetta jechuudha. Inni kan biraan jaarii, jaaratii, my neighbor, jaarii ollaa koo dhiiraafdha. Ollaa dhiiraa qabda yoo ta'e ollaa koo jechuu barbaadde jaarii jetta. Dubaraaf ammoo jaaratii jetta. Dubaraaf jaaratii, dhiiraaf jaarii, ollaa koo jechuudha. Tole, hordoftoonni keenya, kutaan 11ffaa asirratti dhumeera. Qabiyyeen itti aanu kutaa 12ffaa guyyoota torbanii ta'a. Day of the week kutaa itti aanuutiin kan ilaallu ta'a. Abdii Academy, ta'allam thumma takallam. Egaa viidiyoon keenya har'aa kana fakkaata ture. Viidiyoo keenya irratti yaada yoo qabaattan comment boxii irratti nu barreessaa. Chaanalii keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe godhaa. Yoo maatii taatan ammoo share, like gochuu hin dagatinaa. Waan nu faana turtaniif galatoomaa. Hamma viidiyoo kan biraatiin wal agarruutti nagaa nuuf ta'a. Maassalaama.